Ega nani dhruv jirenya isaa keessatti waan baay'eetu isa mudata. Jaalala waliin immoo wal qabate keessattuu barattoonni mudannoo addaadha kan isaan qabani. Mudannoon barattoota kunniin immoo barattoota warra kaaniif barumsa ta'uu ni danda'a. Akkuma jedhamu gaa gamni namarraa baraa gowwaan immoo ofirraa akkuma jedhamu waan yeraa nama tokko mudaterraa akka wanti sun hin dabalamne jireenya keerratti akka hin dhufne of eeggachuun barbaachisaadha jechuudha. Mudannoo namoota kunniin irraa waa akka bartan abdii guddaa qaba. Waan isin mudate waan yaada keessan irraa qabdan nu biraan gahuu dandeessu isiniin jennaa. Egaa ayyee qophichi egaa ammas akkumatti fufetti jira. Xaliyoota keessan karaa garaagaraatiin isin nu biraan geessanis qindeeffannee jirame. Amma ammoo gara sanatti yoo dabarsine akkam. Ayyee egaa xaliyoota keessan kanarraaf dabaree argatan walitti qindeeffanneetu jira. Dhaggeeffadha ammas turtiin keessan waliin akka ta'uu sinaaffeerra. Maalirraa akkan jalqabuu fi maaliin akkan xumuru hin beeku. Kan kee jalqabni isaas xumurri isaas hin bareedu waan ta'eef nagaa keeti. Ani fayyaa kiyya jaalala keetirraas qulqullaa'een jira. Kanaaf immoo rabbiin an galateeffadha. Akkuma ganama onnees jaallatu naaf kenne amma ammoo onneesitti jabaattu argadheen jira. Garuu jaalalaan wajjin turres amma carraan gargar nu baase. Wiixata guyyaa 26 ji'a 2 bara 2005 jaalala na jalqabsiifte oollee bullee osoo namaan beekin dilbata gaafa guyyaa 17 ji'a 10 bara 2005 xalayaattiin gargar baannaaf barreessite kan jalqabes kan deegussuma ta'e asi jaalala naaf qabdu naaf ibsuuf waan hin goone hin qabdu waan naan hin jennes hin qabdu yoo ni yaadatta ta'e. Gaafa halkan mana keessan osoo jirru ufuma keetii na kaaftee waadaa naaf galte kana hundaa dhiiftee nama tufee arraabe taate ansiin gargar ba'uun natti hin ulfaanne osoo hin beekiin kan dhugaa natti fakkaatee si wajjin turu kootu natti ulfaate dhugaa natti fakkeessuu keetu na gaddisiise magartu gaafa karaarratti geessi gaafadhe sana akka nama jaalalaan wajjin ture osoo hin taane akka nama takkaa waliin arginitti natti haasa'aa turte. Ani mimmaan koo dhangalaasaan si biraa deeme si dhabuun koo nan bochifne namoonni yaadaan si caalanis ni dhaganis ni jiru kana nu lamaanuu ni amanna atoomaan qabdu kana yoon siin jedhu jaalala dhugaa akka hin qabnee fi hiyyummaa yaada akka qabdu sitti himuun barbaada anis kanaaf ani mimmaan koo dhangalaase asis guyyaa rabbii taa'ee eeggadhu anaan adda ba'uun kee sababa ati himte otoo hin taane. Kan biraa akka ta'een nan beeka ati yeroo baay'ee waasofne ijoollee dhiiraa irra caalaan kabajaa dubbummaa namarraa barbaadu atoo akkam jettee yeroo hunda irra deddeebitee na gaafatta ani sitti namanu jaalala keenya duwwaatti namanaa yoon siin jedhu ati immoo nan amantu anis irra deddeebi'eensi madaalaa ture jecha keetirraas akkasuma mirkaneeffadheen jira ati waan hundaa kan raawwatte osoo waa'ee jaalalaa hin beekiin akka ta'e nan beeka. Kana barbaadan ture mirkaneeffannaa qofaa kana deemaa ture irra ga'ees jira garbuumaa miti osoo kun fedhii koo ta'e waan hundaa qaataa raawwanne ture atis kanatti amanta garuu ani umrii kanatti homaa raawwachuun barbaadu kanaafan callisaa ture ani garuu icciitii jiru natti himta jedhee si eeggachaa ture malee naan gargar baata jedhee yaadeen beeku shaggaa boontuun talaa daldaltuu jaalalaa. Jaalala gurgurtee bu'aan buuftee jalaa argatamoo dhabaa jedhe walisaan. An duraan akka lubbuu koottan si jaalladha. Ammas akkasumattan si jibbe. Namni akka sabbataatti ofitti maratan bofa ta'ee nama hidda jedhama miti. Atis kanaan tokkuma. Magartu guyyaan ejjedhii si haasofsiise sana ani jaalala keetiin hubame akkaman godhatee siin jennaan gubadhu naan jette. An osoon beekiin si jaallachuu kootu na guba. Oromoon duruu mammaake foonarree ol fuudhan lafatti gamaa jedha osoon kana beekanis dura sin jaalladhu ture osoon hin beekiin si jaallachuun koo
anan nagube marumman ko je dolitan nan nak keti kun akajiru wan be kufi hiro jalalan wajin turetti atina mi duf akasmas feri ke kufa gutachu jichune te fayeda madurte atun tinangatin kiyara kon kabunan jetta adra kinan jichire sinjena atita kajalla dembeku kananle nanamantu nanjetta anwan brasini jedu rappu suziran risi sittin dabali kanucha kesi bagen kaftoku karaki sendurati angesi kona taskapa udili netaskapi sinjena ariyo muketu manashakin atriya ko sontan jalali ko tan sigura dananjetta jicho tawalin feyeda maturevi hala wajin dabarsine kana fana tumtitti buti kunundu jicha fangeti bani yusuf dandame debsi ligimsi jicha baki tira terkate yiratta anjicha sama fikda sinjichu komiti garu kanu fiketi mutisu dandesu abaketi nigda ufita manu marakde kanjallettis kanna baturte kanafi awarike kakabunan bika garu ato mankabdu kabeni sanita manti akka gara dunya kanatto filalta isani stayatis nama kabirnya kabuar kakatatu barbada kunumu jallata mozontani kurkura mokata ebeki jallala kirrati turin olin sinjenna naditte anuman namne rabbi wajjinna nojjeda amas ojjichanjira bakka namne gaisnanga kan fuldura dufu simachuf koppai osollalin intarkanfatin kunnam zekiya duranu jalala kon kabdo anasus jalatana jetta jetamale sikalachun barbanne baguma garaketin fe wanta tinarra trawattundu asina mi dufra wattulle anilal segari akkanna maf kabaddu natasi sira kana kaleto jalale ko kanturte magartu robati fi kujen shaba magala magitkan argamtu jalale ke duri